Isiitti haadha biran bule. Intalti too Dubaayii jirti jette, mana algaa qabani isii ijaare jette. Dhugaa Yesuus Kiristoos akkana fakkaata manni isiin ijaarte: saarbisii daraddartee, mana bunaa daraddartee, sanyii qimamii adii, sanyii Hacaaluu Hundeessaa bakka laaftuuf qabdaa, giiftii ta'u dhugaa qabda. Akkana fakkaata. Birdilibsii kana biyya Arabaatti galteen isaayu konfarsii kana. Atoo irsa koo wajjin hin keessa lixnee ganama balbal irratti aananii nu kaasanii ufuun beennu. Urgaa'u kana keessa shittoo Arabaatiin galte sa'aayu algaa nagaa ijoollee Amboo jirra jaame dhugaa rabbi. Kana keessa asheen dinnichaa. Madaabaraan tokko birrii 20. Madaabaraa haamsan tokko. Maal ayee du'e du'e. Ani kan jiru ijoolleen sun maal gootanii biyyaa baasan, ijoolleen biyya, ijoolleen Amboo qo'e dhugaa Yesuus Kiristoos. Dinnichaan madaabaraan tokko birrii 20. Asheen akkatti asheen akkana jira. Birrii 20 akkatti tuulanii tuulanii tataa'u naa ta'u. Isa tokko nyaattee hin rafta. Teenya gaa jaratu nam'e. Bakki jarri kun jiru gaa hongoofne. Teenya katamaa jaratu jira. Abuufaannoo fa'aa jira keenya jarri. Qolqoloofni nu. Kujaajofni. Ambo keessa Amaara jirtu. Ambo bicha bilisa Oromiyaa keessa Amaara takka jirtu. Oromoo bicha. Jarri kun Amaara kana bira jiru kun. Sanyiin ilma afaan Amaaraa yallam. Sanyiin ilma waraanaa yallam. Bajaaji, bajaaji, suuraa Hacaaluu, suuraa Hacaaluu, suuraa Hacaaluu garra deemtu, suuraa Hacaaluu. Gara deemtu bajaaji, bajaaji, makiinaa, bajaaji, makiinaa, bajaaji. Barzaafii, barzaafii, dinnichaa, dinnichaa, asheeta, asheeta. Qabriitoo, qabriitoo, qabriitoo Amboo godhi yaa Rabbi, qabriitoo Amboo godhi. Qabriitoo Amboo godhi Waaqayyo. Yaa Rabbi. Shawaa jennaati nus amma jalatti yaamamnaa usta. Egaa gaafa keessa shawaa jennee yaamamnaa, ijoollee Amboo anaa nyaatu. Ki'aayan afaan Amboo sanii achi garasi. Dhala lubbuu waan huqqana keenyatti hin dubbatin meesin jedhe. Egaa ijoollee Ambootii fi shawaa jennee yaamamna iyyuu jalatti dhugaa Rabbi. Ara Amboo koo jee birdiiffadhuutti lafa qabadhuutti itti ijoolleen Arsii. Arsii jee lafa qabadhuutti ijoolleen Arsii. Ani kun Arsii tun dasnetti lafa qabadhu Arsii jee jetti. Abboo hojii keessan nyaadha. Dhugaa Rabbi barzaafiin nu birrii 50 fa'aan binname. Barzaafii beeksisa isa ijoollee Amboo birrii 50 fa'aan binna. Keessan kunoo akkatti daaqila. Jaldeessi qamaleen wannoo sanii maala'a karaa gubbaa Walisoo, gara Walisoo bakkina hin deemin jiru bara. Jimma bicha ni naqee nana qamma Jimma garaa dhiirotuma naqa Jimma dhiisu. Gara wannoo achi gara Wanciisaan, Wanci silaa dhiisna. Gizee gara Amboo deemtu karaa gubbarra Giincii hamma Giincii ka'ee hamma Amboo seenu turizimuma na daawwadhu jira barzaafiin kuni. Kaameraa maaliin utuu jiraate egaa achumatti. Araanni takka kan arge shoofee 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 hudduu foqoqxine gara Wancii sanii deemte natti fakkaate arabni wayii. Itoophiyaa, Itoophiyaa araba haasoftee namittiin takka hudduu lafarra foqoqxe. Arge gaayin jaan ulfatoo laayinaan allaaltanii maal. Dhugaa Yesuus garri Walisoo sun keessattuu maaloo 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 maaloo. Akka ta'e dubartii ulfaa irraa haasaa hidda duraan nama wayitan taajjaba salaamata. Garri Walisoo akkatti inni bareedu, akkatti inni bareedu, akkatti inni bareedu. Uff uff anaa nyaatu. Bakka hundaa nan deeme, gara warra Walisoo nan deeme, laga Wancii nan deeme. Addaayi Walisoo foolli isii akkatti urgooftu urgooftu asuma akkasitti dhufa. Maali ammoo ijoo? Eenyu kun irra maal wajjin afantee'u. Qofaatiin irra deebi'ee xallala koomentiisi. Ay, laala. Oh, garaa kuuse. Sabboontuu. Sabboontuu Arsii. Lafa hin boojjisee irratti barraa'u kunoo. Oh shit. Wayi takkan buluu godhaas keessa wayi sabboontuu Arsii hojii kee nyaadhu. Shaarmuun eessaa dhuftee immoo? Kolfaan ajjeefte dhugaa haadha nyaatu. Ee sabboontuu Arsii. Isii buloo godhee haadhiyoo. Galatoom ishii. Sabboontuu Arsiitti mee hojii kee nyaadhu goytaan ilmaa jana fixxe. Kolfaan ajjeeftee lubbu sabboontuu Arsii maasiin barreessitee akka ilaalle mee gadi butiiti. Akkatti nu agartee jaame obbo Haadhisaa nyaatu. Hin deemtu ammasii ijoollee lakkii geetan asii deem mataan na dhukkube ammaa giseen kolfuu hin danda'u. Namichi kun maal ta'e follow narraan qabu qoy follow narraan qabdu ta'e hoolaa qoy isin gaggeessa. Namni tokko tokko maaluma isin galchine keessa galtanii qoy. Maal lubbuu du'e geetaan imimmaa ijaan fixxe. Akkasitti na agartee na kobalchiisa beerana. Sabboontuu hojii kee nyaadhu. Dubaayin jira lubbuu amma harka fana bitattan dafaa na dubbisaa gaa lubbuu. Lakka himaana yaadatiin. Lakkoofsa tokko barreessaa. Boqqoolloon asheeta. Giiftii fi asheetan taphata. Maaliif maal jettee sana mataan irra nyaata beena ijassaa. Tiiji maaliif maaloo huqqattee maal fakkaatti maaloo saree rooba fakkaatti. Asitti hin ta'u lubbu birrii 10,000 jedhanii. Citto moominni dulloomni sirraa hin bahin bagdoo kanuma baratte sa ijjoollee faaqira bahis jala hin bolloqa immoo jinni bucii minnii gobeedha. Maaloo saree irraa roobni roobti fakkaatti maaloo. Abibti tokkoffaa dubrummaa nan kenne lammaffaa waan takka haa argeen beeken arge. Asii warranaanii. Waan amma nyaa'ina huqqisiisa. Garaa keessa midhaasi taa'u malee hin gabbattu። እስቲ አንድ ሰው ከበላ ምግቡ ሆድ ውስጥ ከተቀመጠ ነው ሰው የሚወፍረው። በምን ላይ ነው midhaasi taa'u malee hin gabbattu። እስቲ አንድ ሰው ከበላ ምግቡ ሆድ ውስጥ ከተቀመጠ ነው ሰው የሚወፍረው። በምን ላይ ነው የሚወፍረው? Asii na shooma wardeessanii eegatanitti nimtani uf jajjani fakkoowwan maaloo biyya na gubadhee mee isa tokko live baneetan maaloo akkam nama godha ulfi jenna lakkii homaa nama godhu nama huqqisiisa giiftii tokko midhaan garaa nan taa'u kaleessaa xiyyaara keessatti kunoo du'uu keessan as gahe giiftii tokko maa deebitee dhufte maarree waan deebi'ee dhufte ani bar kan deebi'ee dhufeef ID kan koo birrii 8,000 akkatti laabee koo xabbotan birrii 8,000 na birqisee ji'a 6 utuu hin ta'in galee heerumee rimaa fuudhe. Jarjaraa waraabessaa gaafa se'ee gurra qabe gurra se'ee gaafa qabe jaa subhaan Allah buuya jette hin je'in yaa ilaa illallaa jee warri musliima jarjaree irra lafa irra lafa irra lafa dha'ee irra lafa irra lafa dha'ee irra lafa dha'ee takka takkii waan Kachi jee ufee jiru. Mikinaanni ulfa baadhee dhufee fi rakkoo sitti fakkaatin. Dhirsi koo hin Kachi jee ufee jiru. Mikinaanni ulfa baadhee dhufee fi rakkoo sitti fakkaatin. Dhirsi koo hin koo hin koo hin qabu hin qotatu hin bocatu lafa qabna qotanne fodhuluu mucii qotanne hin qabna qafanne xaafii qabna qamadii qabna boqqoolloo qabna oromtittii arsitti waa hunda qabna giiftii tiya garuu wanti na fide ID tantoo kan birrii 8000 mana madaamii tiyaa taa'e 8000 takka lamaan baasee hojjechiise santu nama raree si gala isan nama raree ulfa baay'ee ulfa giiftii tiya. Sirra shabakaa buddeenatti kennitee birriin kaffalee sitti haasa'aa jira tanaawu. Ayzosh galatee si galanni sirraa hin badin. Akkas giiftiiti. Maa deebitee uftee hin ufu hin jenne marree garattee kan baadhetti maalan gochuu barbaada ufee kan sitti hidha. Asitti hin deessu iddoo asitti. Namittiin tuni irra deddeebite tiijii fokkatte tiijii fokkatte. Bayasi immoo mataa minnii sanyii mataa qoruffudi na fuuta moo na fuusifta ree amma achiin immoo minnooqqoo minnooqqoo gobeedha. Maal abbaa keetti asii naa gootati na fuuta moo na fuusifta moo maal naa goota. Itoophiyaadha gurraattidha. Hudduun teenyaa gurraattidha fuula keenya eessiti. Maal fan filtarii fedha maal? Wallaggittii jettu sana ufeegi lammata deebisee nama asiis dhabama si gochiisa calboo. Yaa biyya maal fakkaata ati faa biyya galte goojee fakkaattayu. Anaa tanallee wayi duraanuu filtarii fayyadamu ani. Anaa tanallee fuulli kiyya qal'oodha waan argate irraa bareeda. Boolgoo. Ati amma gulantaan utuu galtee biyya geesse saree rooba keessa jirtu fakkaata immoo handaaqqoo. Lubbuu daa'imaa gaarii miti yaa hin aaran jedhan juusii dhugaa jira amma juusiin bitadhe. Hee lubbuyyee maal faa nyaatu gisee ulfaamee natti? Amiin lubbuu. Galatoomi bara itti dhimma mucaan. Fiintariin haadha abbaa keessan haa galattaa badu warri fiintarii fiintarii jettan kun. Amma fiintariitu ulfee fiintariitu deessise moo fiintariitu uume akkanatti ulfana orijinaala ta'e biyya madadeen na beeka. Faannoo faannootti akka bu'u. Mee namni kun maaluma barreessiti maalidha qubeen afaan hin dubbanne kun inni እኮ አማርኛ አላውቅም የኔ ፍቅር ማውራት ብቻ ነው እኔ ባቤ የለም ዌልካም ቱ ልቡ tigoo koo na galchi malee lubbuudha gabaa hoon irraa bitan malee hin galchu noo dhiisi lubbuu filtari anuu hin barbaadu lubbuu furuutii nyaadhu ishee lubbuu shoorbaa dhugi daa'ima too gubuu taatee abbaan koo wada daa'ima too xilaata koo bagan dugeetti shoorbaa dhugi maal giftoo garaa nama koksee ulfa malee ሾርባ ጠጪ ያለችኝ ooganni tokko shoorbaa dhugnaan jetti kiyya mucaan daa'ima too mataarraa luqqisuuf taate duraanuu yaa rabbi koyyata waaqa kadhachaa jira akkanatti hin baane daa'imti too mataarraa luqqisuuf jirtu ulfaa namaaf kennu lubbuu birrii 5000 jedhan biyya tanatti vitaaminii ulfaa si kennu amaariffaa maal jedhanii yoo እርኩስ እርጉዝ ስትሆኚ ማለት ነው። ምን ምንድን ነው የምትበሉት? በርበሬ ቆንጆ ነው። Tokkummaa saara jedhate salanni haadhattee harkaa si haa qabu. ምንድን ነው እኔ የሚበላው? እርጉዝ ሲሆን ምንድን ነው የሚበላው? የአማራ ማርያም ልጅ ነው ማለት ነው። ማሪፋ ሰይስ እንጂ። እኮ አማርኛ ያወራው ነው። መልስ መልሲ። እኔ ውርጉዝ ነኝ። ህፃን ሆዴ ውስጥ አለ። ምንድን ነው የሚበላ ምግብ? ሽንኩርት nyaadhu, sukkaara nyaadhu, sukkaara nyaadhu, qurxummii nyaadhu, salaaxa nyaadhu. Maal namitti jira? Biyya namaa kun malame salaam nan jedhiye wantoota tachii nyaadhu, bilbila nyaadhu naan jedha, muuzii nyaadhu, tantee kanallee wayan talaaya. Daabboo nyaadhu, daabboon kamii amjaa? Doktora gaafadhu isaa wayyaa kan komentii kun badaadhetti firii firii nyaadhu, fura firii firii nyaadhu. Micaayoo na hoqqisiisa. ያስመልሰኛል። ሲበላ ሁሉም ነገር ወደ ላይ ነው። Haraqee dhugii daa'ima to'aaddi kee waan ሲያጉል በብዳሪን በዱባይ እንጆን afaan kiyya haraqee dhugi haraqee ጠጪኝ አለችኝ። አንዷ ወይኔ ልጄ farsoo dhugii jaarsa madaamii keetii nyaadhu. Gogi madaamii irraa fadhee madaamii isa deesee jirta. Dubaayin jira lubbu. Goommana nyaadhu.